Dabbasaa fuula keessaa dhiquun hukumiin isii maali? Xahaarati suguraa. Xahaaraa suguraa jechuun xahaaraa xiqqoo ta wudu'a jabsitu jechuudha. Xahaaraa kubraa keessatti inna taata kulli sha'ratin janaabaa jedha Rasuulli. Mara gartee dabbasaa takka jala takkaa jalatti janaabaa jira. Ha? Xiqqoo keessatti hoo akkamitti dhiqan jennaan xiqqoo kana keessatti yoo amma ati areeda qabaatte areedni kee waytaa ammoo tunuu namatti achi garagaltu yoo nafni jalaan kan mul'anne taate gubbama kana dhiqxa. Jalaan gayuu waajibaa miti. Yoo ka wayta namni asii sitti as garagalu nafni kee fuulli kee keessaan ammoo tunuu areedni kee jechuun jalli coraa kan mul'atu taate jala dhiquun waajiba jedhanii sheekni dubbatu hin dhabu waan jalaa itti deeme. Haddu addiin fuulaa jedhan min manaabiti sha'ari ra'asi bakka dabbasaan mataa itti margiturraa nama muluu hin qabne. Gamgama ka jedhan san achirraa qabdee hagamitti hagami sheek almootaati dabbasaa aadaa namatti magartu nama garii fuularra illee ka gad dhuftu jira. Ilannaa zilii haga gadi bu'aa areedaati jedhan asirraa qabdee haga asiitti fuula jedhama. Haga achi dhiquu qabda. Gara olaanuu kana ammataallee itti dabalan malee akkamitti beekanee jira. Wamaa laa yutimmul waajibu illaa bihii fa waajibun jedhani. Naam. Xuulan dheerinnatti akkana jedhanii labbaatti hoo waminal udhuni gurra kanarra ilal udhuni haga gurraatti argan labbaatti akkanatti gurrarraa haga gurraatti jedhanii gurri fuularraa miti mataarraa jennes waajibu waajiba jedha guslumaa fi dhiquu waan ammootinuu fuula keessatti tahee In kaana kafiifan yoo ammoo tunuu gartee areenni kun xochee ta'e. Nafa isii isa jalaa dhiquun waajiba jedhanii li'annaa turaa hin mul'attiisaniif jedha. Wa in kaana kafiifan hoo yoo furdaa ta'e. Wajibu guslumaa guslu zaahirii gubbaa isaa dhiquutu waajiba jedhan. Qoqqotuun ofii sunnaadha. Gubbaa dhiqan gubbaa kan dhiqan malee keessa gadi hin seensan jedhanii. Maaliif wanni ati namatti hin garagaltu waan isa ta'eef. Rifeensa kana waan ta'eef jedhanii. ولأن كل من ظاهر الكثيف وما تحت الكثيف تحصل به المواجهة جاء شيء كذا فيجب غسله جنة جان موالاة رت ديني غنا نفد ضعيف هركا أفسنا إن شاء الله حديث في المراد كما يمدن ما هو الترتيب Maali wal duraa duubaan fiduun wama daliil ala fardiyyatii min alkitaabi wassunnaa. Almuraadu bihi kamaa fil aayati alkariima. Aayata reef qaraane. Waytaa ammoo tunuu gartee tasmiyaan waajibaa miti jenne aayata qaraane aayata san keessatti. An yagsila wajahu fuula isaa dhiquu jira. Summa yadayhi eegana ammoo tunuu harka isaa lamaan summa yamsahu raasahu. Eeganaa mataa massee summa yagsilu rijlay. Wa daliiluhu fil aayaati qariinatun tadullu alayhi qariinaa jira jedhan kan irratti sunni yoo waa jenne tartiiba irratti qajeelchitu fa innahu rabbiin adkhala al-mamsuuha haqamaa kana hin seense bayna maqsuuleyni jidduu dhiqamaa lamaanii Jidduu dhiqamaa lamaanis seense. وقطع النظيرين عن نظيره وقطع النظير waan fakkaataa ta'e kutuun waan inni fakkaatu irraa kutuun adda baasuun jidduu waan biraa ta'e san fakkaanne jidduu seensuun la waqaxa annadhiira in kute ammoo tunuu fakkii annadhiiri waan isa fakkaatu irraa kute addaan kutee masii jidduu seensise. Wal arabu arabni laa taf'alu dhaalika kanan dalaydu illaa lifaa'idatin bu'aan malee tartiibu jedhanii. Ammallee jecha rasuulaa tattu tartiiba kenna jedhan. Maal jedhe rasuulli? Abda'u bimaa bada Allahu bihi jedhe. Gaafa hajjii wadaa inna safaa wal marwata min shaa'irillahi jedhe abda'u bimaa bada Allahu bihi waan rabbiin dubbii keessatti jammareeniin dalagaa keessatti jammaraa jedhe rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Rabbiin maaliin jammare? Marwaan hin jammarre, safaan jammare. Safarraa jammare rasuulli illee nu sussuka. Rabbiin wudu'a keessatti maaliin jammare? Fuulaan jammare. Ighsiluu wujuhakum jedhe. Akkasi tartiiba kana kennaa jedhanii. Shaafiin ammoo bakka tana qabateet madmadaaf istinshaaqni sunnaa jedhe. Afaan fuulaa miti fuuluma fuula malee. Kana gubbaa kana fuula malee keessi fuula. ثالثا ما ورد عن دفع حديث عن عمرو بن عبسة قال قلت يا رسول الله حدثني عن الوضوء وضوء الرناهم fadli isaa irraa naa himi sadarkaa irraa gaafata malee akkatti waddaatan hin beeka Amr ibn Abasaa kun duraan barate sadarkaa wuduunni qabu fadli wuduunni qabu maali jee gaafate nabiyyiin maal jedhaani maa minkum isinirraa hin taane min ahadin minan zaayidaa fakkaatti ahadun tokkoon namaa yuqarribu wadu'ahu bishaan isaa ka dhiheeffatu fayatamaddamadu ka lulluuqatu wayastanshiqu bishaan funyaanitti kan fudhatu wayastansiru funyaan keessaa ka gad deebisu hafuuraan illaa kharrat buutu malee hin taane khaxaayaa fiihi diliin afaan isaa kabaa'ira kan ta'in jechuudha. Kabaa'irri ammoo tunuu gartee tooba malee namarraa hin maaramtu jettu lamaa'ini. Wakayaashiimi tahuuruu isaa maalmaa'ii bishaanii wajjin. Laallalla tartiibaan fidaa jira. Summa izaa gassala wajhahu yoo fuula isaa dhiqe kama amarahu Allahu ta'ala kama amarahu Allahu akka Rabbitti ajajetti dhiqeetu hoo illaa kharrat buutu malee hin taane khaxaaya wajhii diliin fuula isaa min axraafi lihyatii qaccee areeda isaatiin maal maa'i bishaan wajjin. Summa yaghsilu yadayhi harka isaa lamaan hin dhiqu ilal mirfaqayni ciqilee wajjin illaa kharrat khaxaaya yadayhi dhumuu ka'e deefne min anaamilihi maal maa'i. Summa yamsahu eeganaa naqu biraasihi mataa isaa illaa kharrat buutu malee hin taane khaxaayaa ra'sihi. Diliin ammoo tunuu rifeensa isaa mataa isaa min axraafi shaarii qaccee ayyaa rifeensa isaatiin maal maa'i bishaan wajjin yaa. Oo akiri qaxril maa'i jetti riyaan biraa. Summa yaghsilu fiihi qadameehi miila isaa lamaan hin dhiqu illaa kharrat khaxaayaa rijleehi. Ma'a anaamilihi ma'al maa'i. Mataa qubbeenii wajjin buuti bishaan wajjin. Tun martinuu sagaa'ira malee kabaa'iraa miti jedhan. Yoo akkanatti ammoo duuni namarraa fixe ramadaanni maal argee shaare maal argee namarraa buuse jumaan haga jumaatti uduunuu jalaan fixe. Umraan hoga umraatti maal namarraa maarti? Akka dhukkubaati jedhanii dhukkubni qaayidaa dawaan isaa adda adda jedhanii. Ka uduun ammoo tunuu gartee kaffaaraa ta'uuf kana jumaan hin ta'u waa kazaa jedhan. أخرجه مسلم ورواه أبو داود وقال فيه ثم يمسح رأسه كما أمره الله ثم يغسل قدميه من سالمان إلى الكعبين كما أمره الله. وفي سيد عبد الله سنابهج ما يدل على ذلك أيضا والله أعلم. هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.